ashama harkafoonii daawwattoota dhaggeeffattoota finfinnee maltimiidiyaa nagaan keenya kabajaa bakkarraa nuhordoftammarratti sana qaqqabu jenna akkam jirtu oduu ammaaf jenne simbiraan keenya haga xumuraatti nu waliin turaan afeerraa keenya. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Chaayinaa seenan Bilinken waggoota shan keessatti qondaala Ameerikaa sadarkaa olaanaa Beijing daawwatan ta'aniiru. Daawwannaan kun wal dhabdee Ameerikaa fi Chaayinaa gidduu jiru salphisuuf ni gargaara amantaa jiru suumeera. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken daawwannaa guyyoota lamaaf kan Chaayinaa seenan. Bilinken erga pirezidaant Joo Baayiden gara White House'itti dhufaniitiin as qondaala sadarkaa olaanaa Ameerikaa Chaayinaa seenan isa jalqabaa ta'aniiru. Ministeerri haaja alaa kun baatii fulbaanaa keessa baaloniin Chaayinaa samii US keessa balali'an argamuu isaanii hordofe daawwannaa isaanii yeroo biraatti kan dabarsan yoo ta'u Bilinken turtii Chaayinaa isaanii kanaanis gita isaanii Chaayinaa Jiin Kaang waliin akka mari'atan himame. Bilinken pirezidaantii Chaayinaa Xi Jinping waliinis ni mari'atu jedhamee eegama jechuun Reuters gabaaseera. Daawwannaan Antoonii Bilinken kun ji'oota dhufan keessatti imala ministeerri maallaqaa Yuunaayitid Isteetsi Jaaneet Yelanii fi ministeerri daldalaa Jiinaa Raayimoondoo gara Beejingitti taasisan waliin kan wal simu ta'a jedhamee eegama. Kana malees imalli Bilinken gara Beejingitti taasisan kun pirezidaant Joo Baayidenii fi giti isaanii pirezidaant Xi Jinping xumura bara 2023 irratti wal arganii fuulaa fuulatti akka mari'ataniifis haal duree akka mijeessutu himama. Hooggantoonni lamaan baatii adoolessaa keessa Indoneeziyaa magaalaa Baaliitti marii geggeessuun wal dhabdee biyyoota lamaan jidduu jiru salphisuun ni yaadatama. Erga baalonni Chaayinaa samii Ameerikaa keessa balali'an mul'atan booda garuu mariin dippiloomaasii gama lachuutiin taasifamaa ture laafaa akka dhufe himama. Ameerikaanis baalonota kana haleeluun ishee ni yaadatama. Biyyoonni gurguddoon ammallee dhimma Taayiwaan sochii isa kan ta'insaaf basaasa galaana kibba Chaayinaatti taasifamuu fi dhimmoota naannoo biroo irratti wal dhabdeen biyyoota lamaanii yeroodhaa gara yerootti hammaataa jira. Qoqqobbiin daldalaas akkumatti fufeetti jira. Daawwannaan Bilinken kunis wal dhabdeen biyyoota lamaanii hammaate hariiroo isaanii hanga xumuraatti akka addaan hin kunneef kan kaayyeffate ta'uu himama. Biyyoonni lamaan sadarkaa qondaaltota olaanootti haasa'uuf qophii ta'uu isaanii agarsiisaniiru jechuun ministeerri dhimma alaa US dubbachuu Reuters kan ifoomse yoo ta'u qondaaltonni White House's daawwannaa Bilinken kanarraa oduu ammee fi wanta addaa hin eeginaa jechuu isaanii Reuters itti dabaluudhaan gabaasa isaatiin addeesseera. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo taatan oduu ammaaf jenne kana fakkaata ture. Waan nu hordoftaniif guddaa galatooma. Chaanaalii YouTube Finfinnee Multimeediyaa Like, Share, Subscribe godha. Finfinnee Multimeediyaa madda seenaaf odeeffannooti.